Har'a chaayinaala qobbo hudirra beetaniimi iftuutu qobbo siyaasa keessa qotata dhugaa ta'e tadiyyaataniisi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota oolanii naga qabdanii isiniif jirra. Kunoo isiniif deebinee jirra. Iftuutu atti jirra ga'a har'a eessa jirtaa jechuun kan isin olamu. Duniyaan kalee akkasitti mudhii na kuttee manarraa kutte. Hiyyaame laakiin yaame irraa kawladhe. Sukkara jaarsisii na fide san xiqqishoo duniyaan narraa kafiifesse duniyaan narraa gabbuuse. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Micoo sanillee firraa geesse. Firraa illee galche mana akkasumas firraa geesse manatti illee firraa galche. Akkasittiin duniyaa bira kunoo gaa dhufe. Duniyaa maali kalee akkamitti akkasitti daqxee fi kaastee. Salaamtaan gaafa dura. Salaamtaa maal gaafatte addii wallaahi wabillaa kalee akka namni ilmi Laa namaa hordoftoota dura salaamtaa gaafataniiti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota iftishaa too jirtanii arree isaan dachaatan jechuun keessan oolamu arra tadiyyaatti ijaarsa keessa ooludha. Laal wanna akka jeen dhageenye dura Ijaarsa keetii abbaa ati mataa keetii fi ijaarsa keetii hunda intala Eewa baabaa. abbaa namatti tole jechisan. Naafi duniyaa samma nu ballachuun amma gaa magaalaa sanaa eegi seennaa sanaa irraa baane ilaa joogra biraan hin bahuun amma gaa kiw jechuun amma gaa mataa hunda deemuun amma gaa nu ballattee jirti. Abbaa manaa maal nu gaggaafatta beetetis duniyaa tun guutamtuun shaafataa firraa Nutti hin yenna. ballanne shaafataan Firaanis silaa. firraa yaanaa kokkolo. Shaafataati barmaan keessa hojii jira. Ana amma Shaafataan narraan toltu. Ilmaan kee yoo amma abdii abdii bara ammaan abdiif hin dhufe amma wanni si dhufeef duniyaa bira mul'adhe fiidiyoo mareetu abdii sini garaa guba jeetiin dhufe amma wanni na fide jabduun wanni na Edasiif fide. dhaadate harkeetiin. Eewa fiidiyoo dhagagarteemi eewa annu eda shabakaa shabakaa see reefu kun asii gizeen banu waan arrabsuu miti balloo shaw ta'u kana toluqee lafa kaa'ee balloo feena. Arrabnoo isin irraa shakamsa. Inni Arrabni akka fedhu dhabe. ciccitee Nama namarraan akka fedhu bu'u dhabe. jette Oromoon. Akkam feene dalagaa jedhanii irra laalina. Inni qaadhimaa isaa dhabe. Eewa, saniifuu. Qaadhima habiibii kiyya qaadhi ruuhii habiibii. Dhageessitti hima. Duniyaa dhageessitti hima. Ayyee. Ilmaan biyya kanatti akkana dafqinee guddifanne. Sa nuti gara baay'isa gargar baadhatee ulma baallee garatti akka baadhannetti dhalaan ilaa hanqa ilmoo miilaan sirraa buutee lafa deemtutti tuyta baadhatti mas dhalaan ilmoo tamaam ilmoo jechuun haadhaa farra jabduu abbaarraa abbaan ittuma naqee malee waan takka irraa quban qabu. San namuu ni beeka. Laakiin ilmaan kee yoo sii kannuu dide yoo seeraan kabajaan haadha mana kiyyaati jee abdii bakkaatti jirtutti dhufee miilarra kufee mataa si dhungatee si galfachuu baate arrallee barurree akka miccoo cofane sanitti abdii mootummaan garaa keessarra deemneeti dhiiga afaan isa tunsiifnee ilmaan kee sii fuudha. Tilmaanii Eewa fuudhuudhaaf. ilmaan keetis ni fudhatte yaani ilmaan kiyya irraa fudhatee ana biraan na ari'ette. Zaata kanaan geessu, ni beektaa? Zaata kanaan geessu, Naa waan isin innoo. jee bayyoo inni nama hamaa ta'e ilmoon kan inni addaan isin baasuu fedhe ilmoo kana fudhatta akkana ballisa kana rabbi sittis ni ballisa. Ni Ilmoo beektaa? kee fudhattee Gizeen wajjin mana kana deddeemna. silaa dhaqee ilmoo tana ni fuudha. Yoo narra keessichi dhaqe ilmoo hin dhufne barbaada kiyya dhuftee naan ja'a. Laa sanillee inni haa jiru. Saniifin xiqishoo hanqa inniif qaaleessan anis intala namaatii namarraa hin dhaabadhe hanqam eenyu qaalii anaa isarra qaalii daawii hanqa inni qaalii La sanii isa la daran amma qaaliidha. qaalii kanallee akka amma akka amantaa teenyaatti yoo deebine anaan namarra qaalii wanni jaama anaan nama sanirra jabaa anaan nama sanirra ulfaataa wanni jaama Hin jirtu namni abbaa hundinuu mana wal qixa. keetiiti Sa. Abbaa mana keetirra qaalii sin taatu yoo ta'ellee akka seera shari'aa keenyaatti yoo deebine abbaa manaa namarra jabaadha. Namarra jaba Jabaan san- saniin rabbii beeka. gaditti Jabaan abbaa rabbii qofa. manaati. Akkasumallee wajjin jiraachuu jira. Eewwa, Yaani akkasiiti. isaan wallaale malee. Yoo sii kannuu baatees akkatti irraa fudhadhaa naa irra qaaliin jiin. Anni siif kannaa mitii siif kannu yoo sii kanuu dide biyyiti jirru biyya Arabaati biyya mush biyya Ameerikaa san hin jirru mush biyya Itoophiyaa hin jirru biyya Yaman biyya mirga dhalaa itti eegamu garte biyya san jirra biyya ati yoo karaa fi kana jettee mootummaa biyya tanaatti dhimma kee himatte si dura bu'anii dhalaa dogongoo irratti hin eeganii dhimma dhalaa san jala deemtee bakkaan si geessan ni beekti xabiyaa Sassan sirri sana Araba akkasuma. Anti qishoo ilmaan kee. laa isa baadiluun feene ni beektaa? Isa baadilee shurxii Eewa keessa yaani kan feene. ilma Oromootii Namni jaarsa guyyaa kiyyaa takka halkan wajji takkaa nyaatee wajji gaciisee Aywa. rakkoodhaan isan fadhuu Rakkoon isan alagatti fadha isan arrallee fannuu nama rakkoo isarra jechuudhaan. yaadu odoo jaartummaan ta'in innummaa waan fedhan irratti yaadu malee rakkoo isarratti yaaduu hin fedhu la'innoo arra hamtuu isa keessa isa godhe nutiin kun ijoollee biyya takkaati ijoollee kar takkaas kar tokkoonis obboleeyyanii arra isa hammeessee Aqinummaa naa nammeessuu malee isa nammeessu fedhu naa arrabsuu fedhu adiisu gaafa narra kuttee narra kuttee immoo obsa hin qabu obsa fixadhee tike an dhaluma fidee if bira kaayee fiidiyoo naan marin malee fedhu waan fedhe naan jee'oo fiidiyoo naa arrabsee naa mare waan takka isaan hin jiru dhalaa fidee immoo dhalaadhaan naa dhadhate taanaan isa dhiisuma booda. Dhaluma hundi san si qofaa miti. Abdii Musxafaa arrallee borullee wanni itti jirtu obboleessa kiyya ka Oromoo ilmoo Oromoo dogongora. Tamaam dogongora. Dhalaa jaartii bira kaayanii mana jaartiin irraa baate sanuu afatee isii irratti afatee isii irratti mana isii ol neettee bar anamma akka kiyyatti dhugaa rabbi san dubbachuu Oromoo Dhalaan mana keessan dhuftee hulaa sana ol seentee haati manaa hin jirre bootaa manaa haadha manaa ol seentee kana jechuun sanuu haati manaa isa duraa san duute jechuu akka kiyyatti. Haati manaa san lubbuun hin jirtu keessa. Naaf dhaadate. Eewwa. Naaf dhaadate. Lubbuun keessa hin jirtu isiin san Laakiin duute. akka haadha san hin arganne haati Tamaam. milkoo itti najjaan. Wanni san kalaxa dhalaa mana jaartii fiddee jaartii manarraa baastee isiin dhaadachuu san akka nama isii awwaaleetti ilaalama. Nama lubbuun jiru dhalaa jaartii lubbuun jirtu mana isii fidanii ittis dhalaa irratti dhaadannaan godhanii. Takkanaatis siin jaha anoo Abdii Mustafaa mee maaliin si godhe abbaleessa kiyya maaliin si godhe. Maaliin si godhe anka walitti illee isin deebisa jee olaana karatti ol hin baane kallattiidhaan dhufee ijoollee ta'e ilaaluun ture micoo xiqqoo hunda gaanaa fi duniyaan akkumaan isin himutti obboleeyyan kiyya wajjin dhallee amma naa fi duniyaan micoo isii amma hilwaa tana hilwaa fi anaa fi isii wajjin dhallee anis bilaal Duniyaan Helwaa wajjin dhalle yeroo takka wajjin dhalle walmaa wajjin turre barana naa fi isin hiriyaadha miccoo tana fuudhee isin bira fiduu ture na bira fiduu ture soomana kana hunda ayida guddaan hundaan bira jirtu akkama gartanii jirtanitti maaliin balleesse ollaan maratti hin beekne malee takka obbolummaatti abdii kana wajjin nyaachuu jirtu ilmaan kana dallaaluuf jirtu ana hangaa ollaan rabboo hin feene inni maa anarratti harkeeti bagaan cafachisiise kaa miccoo dhalaa jaartii Micoo san barbaaduun turee waan gumee kanin mana abdii deddeebi'ee hin arkanne. Isii mana hin jirree rabbi na geessee mana duniyaa rabbiin mana kiyya dalagaan geessa jee naa fide. Micoo fuulli kee na haariyaa miti harka takka ee sanuma. Naan jettee dawwale garaa na dadhabe duniyaa itti yaame maal barbaada duba inni cafa qosantuun ta'iniifi. Ee cafa qosan hin ta'ini. Cafa qosantuun ta'iniifi ree. Leeshabbaa isaa saniif ol ba'ee harkaata godhee maali jaartii Ibraahim maali an an yoomiin harkaan wajjinuu tuqe mana keetti cafaqamte malee yoomiin ni tuqe sira akkanatti ol baatee dubbatta beeke wajjiniin cafaqaa'u Abdii Mustafaa. Taasiin na dhorke Ha? akka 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 asilaa akka Gurbaan isiin na dhugumaan guddisan jaalataa kaa'uun irraa. akka isiin Asilaan akkana beeke wajjiniin duratti hin qabaa'u addaan cabstu bakka lamatti. Ala ati na garree bar gisee naaf as gubbaa lallabu duniyaa asii akkas duniyaa asii akkas jedhanii anuma akkaan barbaadu akka akkaan fedhutti dhalaa man atis eessaa achiin deessaa dhalaa sanii na dhorkee. Ish. La anamma jaarsa kee wallaahi wabillaahi na aarse kalee yoggaa fiidiyoo gadhiise fiidiyoo isaa gullaalee gochi kasiis ammallee olma beetiin tana cafa qabsaniif dubbata yoo nan isinirraa hin kafalin yoo nan maarree isin godhin yoo nan mixirqishoo isin godhin dhala aboo silaan intalti san xiqqishollee jennaarallee fuula qabaatte jennaarallee bifa qabaatte ee naman aarsu ol baatee dubbattaa fi billaa aleek yaa abdii mustafa intala tee ta bar intala jaartii tee tana bar hordoftoota dhugaan isin hima jannaadha jaartii isaa jannaa duniyaa tamaam duniyaan obboleettisiiti jannaan maqaa haadha abbaan isii baasee fi jannaan jannata jannaan jannata yerootti harkatan san isiin duniyaa gubbaati jaartii isaa jannata addunyaarraa tana wallaaleeti jaartii isaa mogga darbee Tiyyaa qoronqoddaa san fidee asirraa abdii nu dhaadata. Intala san billaa aleeku yoo intala san jannaarra bifa qabaatte yoo jannaarra amala qabaatte yoo duniyaarra waa hunda qabaatte ummata komantii jala barreessa abdiin intala san haa fuudhu. Akka kiyyatti yoo jannaarra yaanii waan takka waan irratti harkate hin beekne egaa intalti waan garsiiste hin beekne isaa waan garsiise hin Wanni inni beekne. barbaade Gabaabduu dubbii. akka fedhallee taatu fokkattuu na kabajuu jee anillee kabajeetu Amala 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 jecha amalli bar namni amala jaarsaa fi jaartiin amalli guyyaa keessaatti fitattee jiraati. Aniin tun sarba Ilmaan si isaaf qabdanii. ta'uu baadde xiqqoo gaafa duraa sallaalee obboleetti naaf hin taane karaa kutu naan jee hoggaa san keessatti odoon hin dhalinuu amata takka guutuu hojii taa'e nasiiba kiyya tokko ladheetiin deeme. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya innillee rakka fedhiisaa rabbi haa guutuufi. Arraba na arrabsus inshaallah. Anamma duniyaa duniyaa lafa jalatti osoon yuutuubii irratti hin bahin osoon chaanaa irratti waan takka viidiyoo duratti sin gaafatin lafatti waa hedduun si gaafadhe. Amma jabduu kanatti ala si baafte sin gaafadha uummata duratti. Tamaam. Amalli inni amala intala fakkoo tana wanni jaaladheef amalaa jechaan ni jiru. Abdii Musxafaa amala takkaan si gaa waan takkaan si gaafachuu fedhe maali wanni inni sirraa dhabe amalaa jechaan micoo tana laaladhee jee oggoon haasawaa isaa keessatti caqase amalli inni sirraa dhabe amata 8 sii fi Abdii Musxafaa hojii jirtan dhugaa rabbi dubbachuun mataa namaa 4 hojii qabanii ta shafii taatellee rabbi shafii irraa godhu ilmoo shafii irraa taate hunda qabdi rabbi shafii rabbi haa godhuu fi mataa namaa 4 qabdi jechuu fi abdiif dhiira 2 fi dubra 2 qabdi. Yoo dhalaa dhalteef babbareedduu, yoo dardaraa dhalteef babbareedduu, yoo amalaa yoo amala qabaanne mataa namaa afran kana ni fiddi duniyaan. Amalli siraa dhabe san maali? Amala jee intala fokkottu san jaalate. Laa wanni inni amalaa miti. Amala takka tiyyaa ni mun argatu. Xayyib. Inni barbaadu dubrummaa. Dubrummaa ni jirti si bira. Hayyaa intala dhibdee dubra janiituma dubra janii dhalaa fokkottuu hunda makaddaa fularra kaayee wajjiirra faaree inni. Sanna dakalee egaa akka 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 akkatti mataa isaatti beekte dubrumma sanuu yoo barbaade bar qeera dhaqaan jeera. Wayii dubrummaa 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 eessa jirta gurra quba kaayadhaa dubrummaa eessa jirta dubrummaa eessa jirta inni lallabanii bakka dubrummaa barbaadan wayitee eenyata kota takka silaa nuu deebite amma dhiirooni qaaloo ittiimi yaa reessa rabbi nuu deebisa yaa rabbi dubrummaa nuu deebisi yaa rabbi dubrummaa nuu deebisi bakka dubrummaa kadhatan geenye jira yoo abbaan ilmaan afurii dubrummaa jecha haadha manaa jannata addunyaarraa tana baasee Dubrummaa jecha intala fokkottuu san fide ani intala fokkottuu san fuula keessa ilaaluu irraa dubrummaa sanarraa hafuura naa wayya silaa dhiira ta'e dhiirti kalaas dhiirti kalaas meeshaa waan takka hin yaaddu akka kiyyatti ni yaaddu. Namni gaa dubrummaa barbaada. Eewa. Dubrummaa san fa'a haariin nu adeemsise. Amma yoo ammoo gaata filmi dhiiraa hin beeku. Laakiin ammoo Dubrummaa jecha waan akkan taane hin fuudhan. Dhugaa rabbi san dubbachuun ni fuudhani. Ati imma jaarsa fokkotaa wajjin deemta? Fokkotaa wajjin ni Ani kuufta? nama fokkotaa karaa wajjin deemu. Fokkotaa Kalaas laakiin fokkotaan kuni fokkotummaan kunu lama qabaa. Fokkotaa bareedallee uumaa rabbiiti. Uumaa rakkoon qabu. Akka haayeen nu malee kana hundoonni nu dubbise waan abdiitii namni gubbaa fokkotee keessi yoo bareedees bareedaan isarraa hin jiru beekan. Eewa. Fokkinni gubbaa Uumaa rabbiitii haa fokkotu gubbaan fokkotee keessaa bareedee rakkoon qabu inumaa gubbaa bareedee keessi fokkotuu san irratti an dur nama bareedaa keessaa fokkotuu hin ja'a amma fokkotaa keessaa bareedu santu rooyyaa'u fayya baree xaalaa raddaa numa laallatina. Yaa Oromoo, yaa Oromoo, yaa Oromoo, Oromoo teenya if eegaa, if qaceelchaa, haadha mana keessanii ulfina kannaaf, haadha mana keessanii kabajaa, ilmaan keessan kabajaa, haadha mana keessanii yoo kabajjan haadha tee kabajja. Haadha mana keetii yoo kabajje obboleettii tee kabajja. Haadha mana keetii yoo kabajje habootee kabajja. Haadha mana keetii yoo kabajje adda addan tee kabajja. Haadha mana yoo keetii yoo kabajje intala tee ilmoo tee san kabajja. Innoo jaartiin tee haboo sii dhalti, haadha sii dhalti, obboleettii sii dhalti, adaada sii dhalti, dhalaan waa meeqa sii taati. Takkanaati Tamaam. isin dheeressinee Takkanaati jira. isin jennaa hordoftoota Hordoftoota fi keenya. kabajamtoota keenya. Eh, Inshaallah hanqa viidiyoo biraa Seerraa qabannee baatee jirti chaayinaala Oromooni. iftuu tuub irratti isinii dhufnu. Beekaa meeqa Iftuu tuub 14ti ni guddatee chaayinaala hariyaa. Takkanaati iftuu tuub sabiskiraayib sheer godhaa fi kunoo isinlee abbaan manasii isa dhuga siin awwalu. Xiyya sanniis. Yaa irraan kaayyannee. Laala amma waa'ee waa'ee kee kana keessa haasofnu. Rakkuma Anta mana tokko tokko jira. Naaf hin taane eegin isaa hojii addaa beeku. Rakkoo warra yaman dadhabnee jirra warreen jirtan isinirraa dhaabnee jirra. Wahuma keessa keenya akka nu haasofisa maraattuullee nu hin jina. Hanqa viidiyoo biraa qabannee isin dhufnu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.